Utuu maal fakkaatti adii diimtuu moo bifa gurraachofti? Mil'uu dura martee yaada gudunfitee bor bimimmisiisti? Boquu yaadaa qaaqxee kaleessatti hodhitee abdii kutachiisti? Moo booree namatti uumtee boriif si'eessiti? Kan agartan jirtu teessoon ishee eessa ofii? Eessa manneen utu? Masaraan ishee eessaa? Iddoo isheen qubattu eenyufaa jaallatti? Eenyuun kan balfitu? Eenyufaa gonofti? Eenyuun kan badhaastu? Utuun kan eenyuuti? Eenyutu dhuunfataa? Kan manaa ishee hin qabne ofii jiraa laata? Qulqulluun akka waaqa, sabni, namni utuu hin jenne jireenya xinxaalee seenaa isaa hubatee kan waa hin gaabbine. Mee waanuma halleefu maalummaa utuumaa mee kaan yaa xinxaallu? Cina gadheef gaarii addaan haa calallu. Karaa cina tokkoo kan nutti mul'atu, kan yaanni ciicatee kan qalbiin hubatu, namni utuun seente taa'ee quba nyaata, akka baakkuu goromsaa naanna'ee mar'ata. Kan borii irraanfatee kaleessa mil'ata, tarkaanfachuun hafee achii lafa dhiita. Leenca ta'uun hafee qalbiin gururee akka dasaree duta. Utuun dhukkubadhaa dhukkuba sum'ii bofa, sum'ii caalu kan mar'ataa saafa. Morgaa nama gaadi'a, qalbii nama gudunfa, yaadatu tamsa'ee faffaca'ee hafa. Karaa cina kaanii utuun qorichadha kan fanxoo fayyisu, kan kuuqqii balleessee kan guboo buqqisu. Utuun daawwaa gaarii abbaatti beekateef, kaleessa hubatee kaleessa xinxaalee kan irraa barateef, boriif akeekkatee booree kudhaammatee kan jiruuf seexa'e jireenyaaf kutate. Utuu kana hubachuuf mee kottaa akkas goona? Kan darbe qorannaa, kaleessa xinxalna, diinqa seenaa seenna, maqaa namaa dhoofna. Yeroon waa'ee utuu isinitti odeessu, nama gaabbiin du'e yeroon maqaa kaasu, mardaasaa yaadadha kan qeesii wareersu, bara abdiin daraare achumaan coollige jabana iyyaasu, baraan goo warri. Kunoo bara sanaaf shaalonni shawaa dajjaa shabbaa qammaa'u, abbaarraa balaacha'u, ijoolleerraas bala'u, boqonnoon tiinjaraa warri dajjaa shinaada'u, giraammaash booressaa qanyaash adafrisa'u, bilaabtaa abbaa dhoksaa fi taraarii gaarrada'u, qeesii arraba daanquun waliin falatanii, dhoksaa wal gahanii adhaba ta'anii, ganama saasanii galgala saasanii, yakkata san jirre miixatanii dhalanii, maqaa moggaasanii cubbuu hanqaaqanii, dubbii gudunfanii dhugaa jallisanii, iyyaasuu faalanii tafarii muudanii. Kunoo bara sana kan dhugaadhaaf loogu, kan dhugaaf dhaabbate, humni waraantotaa jaan meedaa buufatee, garsuun uhaa sinquu iyyaasuu moosisuuf, dhugaasa miliqe deebisee mul'isuuf, yommuu waadaa galee yommuu ni kakate, lafa dhufaatii isaa utuu namni hin argin ceegeenu taalee, fannoo gaachaneessee olii gadi maggale, wugzi kama aariyoos kan iyyaasuu hordofee, kunoos hin abaari'ee karaa keessan cufee, kan kanarra darbee yaada iyyaasuu hin buluu, seexana faan bu'aa mana waaqaan dhaalu, ati warraa keessan saree gugurraa dhalu. Yeroo akkana jedhu qeesiin hurrii hodhee qilleensa arraabe, dhiira laaffisuudhaaf abaarsa lallabe, yaada tokko ta'e yommuu inni tamsaase, mardaasaan utaalee goraadee luqqisee, qeesii arraba dhaanquuf hoggaa baakaa nyaatu, isa gudunfite deebisee amma hiiki, mormi kee amma citu. Yeroo inni ittiin jedhu morma isaatti aggaamee, fatichaallee jedhee ceegeensa argame. Akkanaan mardaasaan isa aggaame dhiise, goraadee isaa fuudhee manneetti deebise. Kan dur godhee hin beekne aggaamee deeffate. Haadhoon dubbii hanqaaqtu gaafas rimaa'uu ishee ni yoom beekkate? Jalbultiin badiisaa gaafas weeddifamuu ni yoom hubate? Eega dubbiin darbee hundi qulqullaa'ee, iyyaasuun hidhamee tafariin mootii ta'ee, mardaasaa jootee daa'ilmi jootee tulluu,
akka hori dida funchatin kabame yommu hida galu gabbine lata mali fakkadi se murma cege kalu akkas jede lata ani bade mardu utu nani dama beke mafan nisan ture kesi murma kutu yo yada tute olika dingiling gota badasa yo kerasa jadi ma gudak kawak ayo walalin oliabe walalin kitate amaketaf lencham bifa walfakate akawak arfasa badada gungume gamoji barode borate garmame lenchi komo lencha goti mutiribu shamfu abboti sati kan igor mandibu gorni badake le molika dingilu kandina se cheka wen hungulalu ageti makasa taliaru misise ukas nikawesa malo akwa kandina jechisise Tiof bendo dina kan hubate darbe maltenjara europa kan kabu dadabe namni nijalla tu soren hadi mana kan biftishe nama kan garanse tana yokan ni rumansa kan tintinnanne yokan kabenyi sa kan shen hankanne kan yada sabe tu namni ni amane woya firaba afte du ka kan galatte du dasu sukumte kan tihallatte dina lamike sangungumte asaste Heto wancha tokkoti summi wayi magte. Lencha jilbila fetit aliaf banda wamte. Olik andigilin shen galafate. Goni baddak ellem olik adingilu. Kant alia chipse kar ekalu. Duf gadi chise umari ditatu. Antuton kamasa yemu ijibbatu. Afura shedu ma yemu tibafatu. Ngabine lata. Alia fulurani tia Jesu disu lubu she dabar sek lensaf tamsasu lammi sa se che gantu ke sabasu lothi mukagode wadarorra rasu gabin olika da ofi malfakata afura she du mana kasje delat bada ana olika utu to anagartani maf gade amantu gantu lammi ke sa malu maf dagatu Injenne relata ye mulafat e duf dit ditatu.